بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبليين إسلاما هرانتنا ثلاثيات للتائبين، سدنيوان ور توبتوف كان جدو أغرتي gara mata duree torbaati jechuudha. Kan ishiin taatu waan sadannan tokko waan hedduu qabachuun isaatiinis namatti laafaa hedduu. Insha Allah nama tawbaa fedhuuf, namni tawbaan fedhe nu keessa jiranatti hin fakkaatu. Tawbaan jaalala Rabbii fidaa. Sadanowwan waan jettu hedduu gaarii takka insha Allah as dhihaadhaa. Maaltu tawbaa nama dhorra? Tawbaan akkamitti argama? Maal waan jettuu fi bifa gabaabduu, bifa hedduu gaarii tokkoon insha Allah kan isiniif dhiyaattu ta'a. Duraan dursinee arkaanu tawba. Rukniin tawbaa ruknu yata'allaqu bilmaadi, tokko waan darbetti rarra'a. Annadamu alaa maa faat, waan darbe san astaghfirullah jechuu. Ruknu yata'allaqu bilhaadir, tokko waan amma jirutti rarra'a. Aliqlaa'u an idhanbi, amma kana dilii irraa tawbattu san dhiisuudha. Ruknu yata'allaqu bilmustaqbal, tokkommoo waan gara fuulduraatti rarra'a. Alcazmu alaa cadami alcawdati lidhanb, dilii irraa tawbachuu jirtu kana gara fuulduraatti hin deebi'u jechuu murteessu. Sadan immoo seera tawbaan namaa tahuuti. Sadan seera tawbaan namaa tahuu: al-ikhlaas, Rabbiif jedhanii tawbachuudha, namaa mijaa'uu dhabe osoo hin taane. An takuuna fi zaman al-imkaan, yeroo mijaa'u keessatti ta'uudha. Lammaffaa, yeroo mijaa'u keessatti jechuun akka waliigalaatti yoo laalle, qabla xuluuci shamsi min maghribihaa, osoo aduun bakka lixxu kanaan ol hin deebi'in. Gaafa ishiin bakka lixxe kanaan ol deebite hulaan tawbaan cufama. Akka dhuunfaatti yoo laalle immoo, qabla gargaratti ruux, osoo lubbuun kokkee nama hin geenyeen duratti. Dingatuma doonisitti dhufee osoo gartee lubbuun kokkee hin geenyeen duratti ta'uudha. رد المظالم وحقوق أهلها، yoo namarraa haqa namaa yoo taate haqa namaa deebisuudha. Sadannan itti aantu immoo fireewwan tawbaati. Fireewwan tawbaa: يحبك الله، Rabbii si jaalata. مغفرة للذنوب، dilii siif dhaabam. تبديل السيئات إلى الحسنات، hamtuun kee khayrii si jijjiirram. Sadannan itti aantu immoo ثلاثة تتركها يعين على الثبات على التوبة، sadannan immoo tawbaa irratti ka gad dhaabbattu si gargaara. Tokko، مفارقة المكان الذي كان يعصي الله فيه، bakka diliitti godhu turtee fagaachuu. Lammeeysoon، مفارقة الأصحاب الذين كان يعصي الله معهم، namicha warra wajjin dilii san dalagu ture biraa fagaachuu. Kasadeeysoo، مفارقة الآلات والأدوات التي كان يعصي الله بها، meeshaa gara dilii sanitti si ooftu, yoo jawwaala ta'e, yoo televiziyoona ta'e, yoo waan adda addaa ta'e, waan sanarraa fagaachuudha. Sadannan itti aantu immoo فعلها يعين على الثبات على التوبة. Isaan duraadhaa sadannan dura dubbanne ثلاثة تركها يعين على الثبات على التوبة، dhiisuun ishiidhaa tawbaa irratti kan nama deeggaru. Maal dhiisuun? مفارقة, addaan bahuudha, المكان الذي كان يعصي الله فيه، bakka diliitti dalagu ture. Kalammeeysoo، مفارقة لأصحاب الذين كان يعصي الله معهم، warra wajjin dilii dalagu ture irraa fagaachuu. Kasadeeysoo, meeshaa diliittiin dalagu ture san irraa fagaachuu. Sadi immoo isaan qabachuun yookiin dalaguun tawbaa irratti si deeggara. Tokkoffaan، الواعظ الناطق, nama dacwaa dubbataa sun Qur'aanii. Kalammeeysaa، الواعظ الصامت, gorsaa zim jedhaa sun du'aa kan osoma nama sitti himin beektu. Kasadeeysaa, hiriyootan gaggaarii khayritti nama haasan qabaachuu. Sadannan itti aanu sun immoo tawbaatti agartee itti dhimmuudha yookiin tawbaarraa nama deebisti, tawbaarraa duubatti nama deebisti. Sadannan itti aanan sun maali jennaan, طول الأمل, ganaan jiraadha jechuudha. التسويف, سوف سوف, booduman tawbadha jechuudha. صديق السوء, hiriyaa hoosa, booda Rabbiin siif maaraa diliitti fufisiin ja'a. Sadannan itti aanu immoo duniyama kanatti namni agartee tawbaa isaadhaa qeebalamuu dhabuu yookiin tawbachuu dhabuu isaadhaa irraa tokkoffaa، ضيق الصدر, qomii dhiphachuudha. تعسير الأمور, amriin hundi itti jabaachuudha. خاتمة السوء, agartee khaatimaan isaa badu. Sadannan itti aantu immoo barakaa tawbarraa sun maali? سعادة القلب, qalbiin namaa gammadu. سعة الرزق, hireen namaa bal'achuu. خاتمة الحسنة, agartee وخاتمة الحسنة, khaatimaan isaadhaa agartee toluufidha. أسأل الله أن يمن علينا بالتوبة النصوح وأن يثبتنا عليها حتى الممات. ربين توبة غارين وفقه هنگ دعات اللي نرت ثباتا وفاقدو ربين نواغم مچيسو. wantooti tun har'a gidduu maqaalaata yookiin jechoota jiraniiti sadanawwan hundee tawbaa kan jedhamanan siliif ladhe. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبليين إسلاما هرانتنا.